bakka kanatti argamtee bakka mararraa asitti wal gahuu kana gammannee jirra yaa rabbi akka tana nu gammachiifte obboleessa keenna yaa rabbi naasuu isaa nuun dhageessise yaa rabbi wallaahi yaa rabbi naasuu obboleessa keenna Jawhar Muhammad wallaahi naasuu isaa nuun dhageessise yaa allah gadda isaa nuun dhageessise yaa rabbi Hamza Booranaa gadda isaa nuun agarsiisini Shamsaddiin gadda isaa nuun agarsiisini Baqqalaas gadda isaanii nuun agarsiisini yaa rabbi ummata kana kaan diin walitti qabna kaan sabummaa walitti qabna yaa rabbi kiyaa yaa rabbi dhaqaati dhaqaati Jawhariin nu amansiisa akka inni nyaatee lubbuun isaa baraartu nu godhaa jechuun yaa kanatti hin fakkaanne ammallee muummicha ministeeraa bira nu dhaqaati nu gaafadha shafaa'aa jaarsummaa itti nu dhaqaa akka namni kun furmaata argatu akka rakkoo tanaan duniyaarraa hin deemne taariikha akkanaa tanaan akka duniyaarraa hin deemne jechuun yakkaa miti yaa obboleeyyan kiyyaa ammallee irra guddaan ka itti booyan ka imimmaan namarraa haqu ka rahmata namaa godhu ka rabbii olii tokkollee hin jiru duniyaa kana gubbaa namni namaa birmatu rahmaanii kiyasi malee namni tokkollee humuu hin jiran garuu nama kana nuu baasi jechuun nama kana ammallee nuutiisi jechuun wallaahi furmaata biyya teennalleeti balarraa nu of olchaa rakkoo gara garaarraa nu of olchaa jecha yaa obboleeyyan kiyya yaa abboota kiyya yaa haawwota kiyya yaa culamaa'ii teenna namni amma nu daawwatan kun guutuun keessa wallaahi rabbitti boo yaa obboleessa keenna akka inni wallaahi akka inni rakkoon takka isarra hin geenne akka rabbiin kiyya isa furu akka rabbiin rahmata isaa godhu amaanaa isiniin jedha wallaahi amaanaa isiniin jedha amaanaa isiniin jedha obboleessa keenna akka inni rakkoodhaan achirraa daara duniyaa kanarraa hin deemne taariikha badaadhaan akka beelan yeroo namni marri nyaatee quufee bulu keessatti yeroo namni bifa baay'eedhaan nyaata gara garaa nyaatu keessatti namni kun achi keessatti cazzabameetiniin beelan akka duniyaarraa hin deemne nuu baraaraa isiniin jedha nuti nama keenna tokkollee rakkoo hin feenu gaaf dhiyoo tana Dooktor Abiyyi du'ee akkasii jedhanii oduu oofansanillee hanga onneen teenna duydi teenna nu cittee nutuyyuu beeka jecha akka diinni isa jeesu hin feenu nuti abboo akka rakkoodhaan akka inni rakkatee duniyaarraa deemu Abiyyiillee taatu nuti hin feenu yaa akhi fedha kennaa miti yoo karaa nagaati wanni marri hiikkatudha kan nuti barbaannu kanaafi rabbiin keenna risaalaa tana rabbiin ta nama takkaati jedhee hin tuffatu abboo rabbiin ta nama takkaati dhaamsa nama takkaati jedhee hin tuffatu wallaahi dhaamsa nama tokkichaati jedhee rabbi nama harkatti hin tuffatu yaa akhi rabbiin namaaf awwaata rabbiin nu haa awwaatu jazaa ulamaa'ii diin kana dhaabna jettee biyya fagoorraa akka shee'aadhamtuu laafa rakkoo hagana geettu kana baatanii biyya fagoo kanarraa dhufan xarafa Suudaanii irraa dhufan xarafa Somaalee irraa kan dhufan xarafa Jibuutii irraa kan dhufan diin kanaaf dhufan jazaa kana qaban tana rabbi nuu lakkaa'ee biyya teennallee biyya nagaa rabbi nuu haa godhu nuti yeroo boonnee rabbiin kadhannu Jawhar qofaa fi miti biyya teennafuu nagaa biyya keennatiifuu murteessadha jecha nagaa biyya keennatiifuu murteessadha kanaaf amaanaa rabbii isin marii keessan hin dagatinaa ilma keessanii hin dagatinaa yaa akhi amaanaa isinitti haa ta'u akka hin daganne isiniin je'a rabbi du'aa itana nu haa awwaatu rabbi nu haa tumsu asiin gammanne rabbi nu naasisini rabbi nu haa awwaatu rabbi hidhaasan keessallee rabbi haa baasu hidhaasan keessallee rabbiin keenna nu haa baasu biyya teenna biyya nagaa rabbi nu haa godhu keessattuu oduu roobduu gara balgii kiyyaa je'e oromiyaa rabbiin homa maraanuu rabbi nu haa badhaasu dhaamsi kiyya amaanaan tiyya du'aa illee waliin irraanfatinaa walillee gorfadhaa nama fitnaa kaasuuf deemu nama balaa kaasuuf deemu akka inni balaa hin kaasne odoo inni balaa hin kaasne baraa irratti dhaqa.